Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu fayyuma keessanii na bira hundumtuu nagumaa galanni waaqayyoof haa ta'u. Mee akkam jirtu fayyuma keessanii egaa guyyaa kaleessatirraa eegallee wanti ilaalatee turre egaa baay'ee wanta nama gaddisiisudha. Innis maalidha obboleettiin teenya booniin egaa haala suukkanneessaa ta'een lubbuu ishee dabarsitee jirti jechuudha. Kunis immoo baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Anarree hin beekun ture dhugaa dubbachuudhaaf kaleedhuma galgala ani viidiyoo ishee keessa seenetoo arge jechuudha. Daa'ima daa'imni tun mucayyoo kichuun tuni yeroo kanarratti akkanatti ijoollee baay'een umurii isaanii daa'imummaa kanarratti lubbuu isaanii dabarsuu jechuun harka isaaniitiin baay'ee wanta namatti dhaga'amudha, wanta nama gaddisiisudha. Maaliif maalumaa fi obsa dhabna ijoollee wanti hundumtuu hin darba rakkinnis yoo ta'e beeluunis dhoobuunis yoo ta'e wanti kamiyyuu kan hin darbine hin jiru jechuudha. Ispeeshaalii warri tiiktookii kanarra jiru immoo namni tokko gadi bahee gaafa viidiyoo waraabee bakka gaafuma suuraa bareedduu poostii godhee maal jedhu kana ijoollee ilmi namaa rakkina inni dabarsuu hin beeknu jechuudha. Wanti hundumti kun iyyuu feekidha jechuudha. Argitanii gadi ba'anii meekaappii dibatanii footoo iddoo gaariitti ka'anii maal jedhanii gammachuu feekii ta'ee maaliif barbaanna durbaan dursa jechuudha. Obboleettii teenya waaqayyo lubbuu ishee amaaru ishiin dabarteetoo jirti. Namoonni biraa garuu ishiirraa maal barattu? Maaliif lubbuu keessan dabarsitu? Rakkinni kamumtu ijoollee rakkina namaatii miti laftii fi samiiniyyuu guyyaa tokko hundumtiyyuu in darbaa. Maaliif lubbuu keessan wareegdu? Maaliif lubbuu keessan dabarsitu? Amma har'a yoo gaddine ijoollee bor ganama hin kolfina bara. Yoo ganama gaddinee boonyee wanti tokko nutti dhagahame sa'aa booda koo hin kufalla bara. Rakkina keenya san irraanfannee kana kun amala ilma namaati. Kanaafuu namni tokko har'a egaa mucayyoon tun dabartee waaqayyo lubbuu ishee amaaru ganaa kichuudha, ganaa daa'imaa, ganaa wanta meeqatu ishiirraa eegama. Tiiktookii kanarratti na arrabsanii koomentiin taanii na barreessanii na jibbanii si jammar namni tiiktookii kanarra eessatti si beeku maalummaa kee maa eenyutu si beeku ati eenyu ta'uu kee ati maal akka hojjetu maalii kee si beeku ati dhufteetuma suuraa kee poostii gootee wanna tokko dubbatte kalaas isaan achi namni waa'ee kee galchu eenyutu jira. Si jammar gaafa sooshaal miidiyaa kanarra dhufnu namni kamiyyuu beeku qabna. Suurri sooshaal miidiyaa wantoonni sooshaal miidiyaa parsantii 100 keessa parsantii 20 yoo dhugaa qabaate parsantii 20 baay'eedha jechuudha kun jechuudha. Isaan irratti wanti hundumtuu feekidha. Asitti jireenya gammachuu jiraanna jedhanii maal jedhanii fakkeessanii maal kun hundumtuu soobadha dhugaa miti. Si jammar akkuma wanta viidiyoo irratti ilaalamutti jireenya ilmi namaa gammachuu zimmadhanii seequu zimmadhanii kolfuu zimmadhanii uffata tokko uffatanii gadi ba'uun isaa miti. Never jireenyi keenya kan biraadha. Anama viidiyoo isinii waraabuudhaaf uffata haaraa tokko uffachuu hin danda'a. Dabbasaa kiyya sirreeffachuu hin danda'a. Aliyaa meekaappii tokko dibachuu hin danda'a. Garuu jireenyi kiyya isa kanaa miti. Jireenyi sooshaal miidiyaa feekii soobadha. Namni tokko sooshaal miidiyaa irratti gadi ba'ee si arrabse taanaan ati maal keessirraa irrisa? Si arrabsuu oolee bulee yoo tureyyuu maaltu si galche waa'ee nama kanaa jechuudha. Tokkoffaa namoonni biraa obboleettii teenyarra barumsa fudhachuu qabdu. Isheen boqattee jirti waaqayyo lubbuu ishee amaaru. Saniinummoo ofiin lubbuu ofii dabarsu. Eenyu gammachiisuudhaaf ijoollee maatii qabna bara. Nuyi tokko jennee gaafa biyya keenya biyya ambaatti godaannu kaayyoo qabna, kaayyoo lafa godhanne maatii qabna. Abbaan barbaade gadi baatee koomentiidha si arrabsu miti suuraa kee gadi galabbattee si arrabsu miti waanuma barbaade yoo jedhan dhimma maaliiti isaanirraa qabna. Maal si jiraachisu hojjedhu. Wantoota nama gaddisiisu hin hojjetini nama bichaa miti wanta waaqayyo duraan dursa waaqayyoon kee sodaadhu ittaansi nama jaaladhu nama kabaji isaan achi garuu ani gadi ba'ee viidiyoo kana waraabeedhaaf namni eenyummaa kiyya beekuu hin danda'u. Abbaan barbaade ilaalcha barbaade naaf kennuu danda'a. Abbaan jaalate viidiyoo kiyya kana hin dhageeffate namni hin dhageeffate immoo iskloor godhee bira darba. Isaan achi maaluma keenyatu walitti nu fida. Na balu na jibbee abalu maallaan jedhe kanaaf iyyuu
namoonni biraa barumsa fudhadhaa. Sooshaal miidiyaa kanarratti gaafa gadi dhufta si jammar arraffamuun ni jira, faarfamuun ni jira, maqaan keessan baduun ni jira. Sin garuu wanta dhugaa ta'e tokko irratti hojjedha sooshaal miidiyaa kanarratti duraan dursaati jechuudha. Wanta sammuun keessan boqonnaa itti argatu, wanta waaqayyoon gaddisiisne, wanta namallee hin gaddisiisne, wanta aadaa keessan hin cabsine, wanta maatii keessan tokko hin arrabsiisne irratti wanta dhugaa ta'e tokko irratti hojjedha. Seenaa jaalala keessanii haa ta'u, seenaa jireenya keessanii haa ta'u, bu'aa bahii keessa dabartanii haa ta'u, maalumayyuu haa ta'u seenaa dhugaa ta'e irratti hojjedha. Isaan alatti garuu abaluun tokko dhufee na arrabse koomentii naa kennaadhaaf I don't care, na arrabsuu dhiise maaliif hin bulle kana of amansiisa sammuu keessan keessa godhadhaa. Kan sin jaalate sin hin jibbine waaqayyo tokkicha bichaadha. Ilma namaati miti. Haati keetiyyuu hojjettee wanna tokko yoo buna bituu fi didde obboleessa keessa buna bituuf san jaalattee si jibbuu dhiisuu malti. Namni kamiyyuu addunyaa kanarratti wanti hin jijjiiramne hin jiru. Lubbuu keessan irratti hin murteessinaa. Lubbuu keessan hin dabarsinaa. Waanuma hin taane irratti gadi baate abaluun ጓደኛን wajjin hojjenna biyya arabaa kana ishiin yoo fooqii ijaartan fooqii ijaaruu hin danda'u. Itis okay. Anaaf jireenyi kiyya kun anaaf gaadha. Jireenya irra jiru kanarratti gammadee waaqayyoon galateeffadhee sammuu kiyyaa fi keessa kiyya boqonnaa kennee jiraachuun qaba. Sini waanuma hin taane sooshaal miidiyaa kanarratti abaluun makiinaa abaluu tokko keessa teessee footoo ka'uu dandeessi. Sin hin beektan. Viidiyoodhuma gaarii tokko silkii tokko aayifoonii tokko namarraa diqeeffattee suuraa kaatee poosti gochuu dandeessi. Jireenyi sooshaal miidiyaa feekidha. Wanti si fayyadu sooshaal miidiyaa kanarratti beekumsa adda addaa baradhaa. Isa kan sin faana turu. Viidiyoota namoota jajjabaa gorsa gaarii kennan isa dhageeffadhaa. Isaan ala tirki mirkii xiqqaa guddaa wanni namoo sammuunsaa hin bilchaan sammuunsaa nama garagarshee ilaaluu garagarsee yaaduu hin dandeenye arraba isaanii fi maalii isaanii dhageessanii ati gadi baatee yoo qullaa deemtee abaluun tokko si arrabsee gadi si qiceedhaaf ati deemtee uffannisuun qabdu. Durumaan dursa gadi baatee qullaa deemuun keessu sirrii akka hin taane isa sammuu keessanitti himuu qabdu. Wanti tokko si amansiise taanaan bubbeen alaa dhufu si raasuun qaba. Ati sooshaal miidiyaadhaaf maal gocha dhufte sooshaal miidiyaa kanarratti yaada qabda, yaada keessana gurguruu qabdu dhufte miti. Yaada keessana aadaa biyyaa akka hin cabsine, maatii kee akka hin saalfachiisne, sillee akkuma sin saalfachiisne borutti wanta yaada qabdu sana gadi bahiitii gurguradhu. Kan barbaadeen bitataa, kan hin barbaadne immoo hin dhiisa. Namni sun immoo kanarra darbee si arrabse gadi si qicee ol si qicee taanaan ati nama sun waa'ee nama sanii wanti si cinqu hin jiru. Ati jireenya kee itti fufi. Sooshaal miidiyaa irratti abaluun makiinaa biti ati makiinaa bituu hin dandeessu miti. Okay. Jireenya abaluu sun waaqayyo haa eebbisuu fi isheen gammachuudhaan haa jiraatu. Atis jireenya kee irratti gammadiitii jiraadhu. Jireenyi sooshaal miidiyaa kun ispeeshaalii nu balleessatii jira. Fukukkurii ispeeshaalii namaan dorgomi. Namaan hin dorgomina ofii keetiin dorgomi. Ani kaleessa eenyuun ture eenyummaa kiyya kaleessaa sanaanan dorgoma malee abaluu saniin dorgomuu hin danda'u. Wanta gaarii ta'e namarraa baradhaa yaa ijoollee. Wanta immoo yaraa ta'e immoo dhiisaa silkii keessa silkuma namni silkiidhaan of ajjeesa ijoollee. Silkuma kanatu bakka nutti fide bara. Silkumatu xalaata nutti uume bakka argitanii. Kanaafuu of tasgabbeessaa. Sammuu keessan xiinxalaa yaadaa. Wanta barumsa sinii kennu tokko irratti yeroo keessan dabarsaa. Oduu arrabsoo namaa hin dhageeffatinaa. Bakka namoonni nama arrabsanii qarshii argachuudhaaf murteessanii kaan hin jiru. Isaan namni akkasiitis hin jira. Namni immoo abaluun na arrabseedhaan duubattan deebi. Abaluun akkas naan jedhe, abaluun maalaan jedhe. Ati durumaan dursa wanta hojjettu sana beeki bakka. Wanta haasoftu sana beeki. Isaan alatti garuu arrabsoon namaa foo'idhaan uffannisiisa taanaan kun maal jechuudha? Maatiin qabdan ijoollee, maatiin keessan hin gaddu bara. Maatiin keessan boo'anii sin dhungatanii biyya hormaatti sin gaggeessanii akka sin deemtanii sin haammatanii sin dhungatanii sinitti haasoo barbaadu maatiin keessan. Maatiidhuma keessa sanillee yaaddanii. Kanaafuu jireenya sooshaal miidiyaa kun sobaadha. Jireenya abaluu na arrabse, abaluu akkas naan jedhe, abaluu koomentii akkasitti barreesse, abaluu maal jedhe, maal rakkatte waa'ee abaluuti. Kaayyoo ittiin dhufte saniif kaayyoo keessa galmaan gaadhu. Hojii qabda, hojii kee beeksisuudha, hojii kee beeksisi. Maal hojjetta, maaliif dhufte kaayyoon kee sooshaal miidiyaa kanarra eenyu barsiisuuf, eenyu yaada keessana kennuufidha. Yaadni yoo yaadas dhabde moo yaada barachuu dhufte miti. Bakka barumsa namni sammuu qabu, namni bilchaate, namni itti barumsa namaaf kennu sooshaal miidiyaa kanarra guute manni sir'aata qabu, manni
arrabsoon qabne namni dubbii afaan isaanii keessarri baasan waaqayyoon sodaatanii dubbii isaan jecha sagalee waaqayyoon nama barsiisan jecha sagalee waaqayyootiin iddoo isaan nama ijaaran manoonni akkasiin jiru manoota akkasii seenitii yuutuubirras haa ta'u sooshaal miidiyaa kamirrayyuu namoota akkasii dhageeffadhu namoota caledhee arrabsoo kan hin dadhabne namoota baqa nama arrabsuudhaaf sooshaal miidiyaa kana banatan namoota akkasii bira deema baqadha baqa. Kanaafuu ani har'a sooshaal miidiyaa kanarratti hoggaan dhufu abaluu na arrabseedhaaf duubatti deebi'u abaluu na faarseedhaaf kaayyoo kiyyarra maquun barbaadu. Kaayyoon ittiin dhufe sannan beeka kaayyoo kiyya galmaan hangaa dhumate bakka. Ana namni iyyuu na jaalate na jibbee maal inni bakka maal naa buusa namni. Waaqayyoon qofa na jaalatu. Gaafa isin waaqayyoof amanamtan gaafa isin eenyuma caalayyuu gaafa biyya ormaa kanatti godaan haadha keenya abbaa keenya obboleessa keenya kamtu nu faana dhufe waaqayyoo waaqa jiraata waaqa tokkicha qofadha. Isa abdannee biyyaa baane. Kanaafuu isa waaqessuu qabna isa sodaachuu qabna. Hojii waaqayyoos ta'e namas gaddisiisu karaa keessanii lapheen keessan akka boqonnaa argatuuf hojii waan hin taane hin dalagina hin hojjetina isaan alatti garuu abalu koomentii kana naa kenne abalu akkas na godhe abalu maallaan jedhettanii lubbuu keessan hin baasina jireenyi kamiyyuu hin darba yoo arra dukkanaa'e boru hin ifa yoo arra boossan boru hin kofaltu yoo arra beeloftan boru hin quuftu yoo arra quuftan immoo boru hin beeloftu yoo arra ifa keessa jiraattanii gammachuu keessa jiraattan immoo boru dukkanatti ba'uu dandeessu jireenyi biyya lafaa kanaa kanadhuma wanti haaraan hin jiru wanti haaraan anarratti biqilee tokko hin jiru hundumtiyyuu tokkuma of hin balleessina lubbuu keessan hin dabarsina lubbuun keessan qaaliidha jabaadhati hojjedhaati jijjiirramaati maatii keessan gargaara hojjettan iyyuu jijjiirramuu iyyuu dadhabdan kalaas bakka nyaata keetii fi uffata kee waaqayyo waaqni lafaaf samii uume inni siif qopheessa isaan alatti lubbuu keetii irratti murteessuun garuu kuni gaarii miti gaafa asii duutes jannata galuun hin jiru barikkoo ijoollee. Kan immoo macaafa qulqulluutu jedha. Kanaafiyyuu lubbuu keessanii wareegina obsaa yoo obsitan hin darba bakka. Maal jechuudha? Kanaafiyyuu ijoolleen warra sooshaal miidiyaa namoota ababaa keessa taa'anii footoo kaa'anii maal godhanii maal uffatanii achiin baanii achiin bu'anii isaan laaltanii aayaan akkas ta'uu dadhabee ofan ajjeesa jettanii yaaddan kun kaayyoo keessaniyyuu miti sijjammar jechuudha. Gaafa mana Itoophiyaadha baanu hojjennee jijjiiramuudhaaf gaafa mana madaamii dhufnu hojjennee maatii keenya gargaarree of gargaaruudhaaf sooshaal miidiyaa irratti footoo kaanee maal jennee poosti goonee aayaan abalu fakkaachuun qaba aayaan akka abaluutitti jireenya naa jijjiiramuu dide aayaan akkas ta'uu dadhabe aayaan akka abaluutitti jaarsummaan naa ergamuu dide aayaan akka abaluutitti eerumuu dide aayaan akka abaluutitti anii fi abalu tokko miti eenyumtiyyuu riskii mataa keenya qabna eenyumtiyyuu waaqayyo biddeen nuuf kaa'etu jira biddeen nuuf kaa'e sun hin tura malee namumtuu hin nyaatu. Kana sinii sagalee waaqayyootiin of ijaara waaqayyoon sodaadha. Oduu namaa achi gataa oduu namni maal sinii godha si jammar namni tokko sooshaal miidiyaa kanarra gaafa dhufu konfiidensii mataasaa qabaachuu qaba. Ani kinoo filiitarii hin barbaadu fuula kootiin dhufee tanan jira. Namni fuula kiyya jaalate kuni namni eenyummaa kiyya anummaa kiyya jaalate viidiyoo kiyya kana hin hordofu. Namni immoo hin jaalanne iskiloor godhe bira darbuu danda'a. Kalaas ani adaanu jechuun kanumadha. Filiitarii hin barbaadu akkanumatti dhufee jira bakka. Argitanii namni biraa mataa na ijaaruu hin danda'u mana koo ijaaruu hin danda'u sammuu kiyya kanallee wanta gaarii wanta hin beekne nan baradha nan jijjiirrameeti sokkee kazaa batarrafe ግን abaluu na arrabse abaluu maal ta'e an akka abaluu ta'uu dadhabe hojjedhe jijjiirramuu dadhabe nama meeqa kan hospitaala ciisu ati in hojjetta in argatta in nyaatta hin dhugda in uffatta waaqayyoon kee in galateeffatu eenyuun dorgomtu kan jireenyi dorgommii gadalii sin galcha jireenyi dorgommii deemee hanga lubbuu keessan dabarsuutti sin ga'a in dorgomina eenyumaaniyyuu bakka eenyumaanuu hin dorgomina bakka ofii keessan iyyummaa keessa jiraatte hojjettee iyyummaa keessa bahuudhaaf yaali in baratta taanaan baradhu sooshaal miidiyaa kana kanniisni yaa ijoollee kanniisni iddoo xuraarra hin deemtu argitan miti kanniisni eessadhatti iddoo ababaan jiru iddoo foolii urgaa foolii gaariin jiru deemti kanniisni maaliif foolii sana deemteet damma ishiin buustummaa akkatti mi'aawu argitan miti
akkas ta'a, akka kanniisaa sana ta'a, iddoo gaarii gaarii oola, nama jajjabaa waliin oola. Dhugaa isiniin jedha sooshaal miidiyaan kun namoota akkamii sagalee waaqayyoon habboomamanii sagalee waaqayyo barsiisanii namoonni waaqayyo sodaatan namoota baay'eetu jiru sooshaal miidiyaa kana. Namoota akkasii hordofaa, namoota harrabni afaan isaanii keessaan ba'an, namoonni waaqayyoon sodaatan abbootii amantaa baay'eetu jira. Sooshaal miidiyaa mana akkasii laayivii irra yoo seentan mana iddoo gaarii gaarii seenatii akka kanniisaa sanitti waan gaarii gaarii sana fudhadhaa of ijaartu of fayyaddu ofirra dabartanii biyya fayyaddu. Ookaniif immoo akkuma tisiisaa tisiisni iddoodhuma xuraawaan jiru iddoodhuma foolii hamaan jiru iddoo fooliin badaa jiru dura deemti tisiisni. Akkuma tisiisaa waanuma fooliin taane irra deemtanii waanuma hin taane sammuu keessanitti of waraabdanii abdii kutattanii lubbuu keessan balleessuudhaaf hin deeminaa. Akka kanniisaa foolii gaarii bira deemaa. Iddoo foolii bareedaa san deemaa. Nama kaayyoo qabu wajjin ooltan kaayyoo qabaattu. Namuma akka kanniisaa iddoo hin taane irra iddoo arrabaa iddoodhuma sobaa iddoodhuma gaariirra hin oolle wajjin gaafa ooltanis immoo akkuma tisiisaa sana taatu. Akkuma kanniisaa isa foolii gaariirra ooltan akkasumas kanniisuma taatu. Kana waan ta'eef guddaa isin galateeffadha. Dhugaa dubbachuudhaaf ani ijoolleen gadi ba'anii gaafa akkanatti lubbuu isaanii balleessanii dhugaa viidiyoo kana gaafan argu baay'ee keessi kiyyas na gaddasi maaluma godhu akkamitti itti himu akkamumatti namni maaliif obsa dhabe bakka. Namni dhibamee fayyituu hin duutaa dhibee kaansariidhaan qabamtee dhibee sukkaaratiin qabamtee dhibeen kunis keessaa hin badu jedhameetu namni bare arrumtuu jireenya jedhee namni hin jiraata ijoollee. In hojjanna fayyaa qabna in uffanna in nyaanna hin dhugna maaliif waaqayyoon galateeffanne hin jiraanne? Yoo beelofne iyyuu waaqayyo beela keenya keessatti eeggachuu qabna. Yoo dheebonne iyyuu waaqayyo dheebuu keenya keessatti eeggachuu qabna. Maaliidhumaaf lubbuu keenya balleessina? Maaliidhumaaf obsan godhanne ijoollee? In beektu macaafa qulqulluu irratti Alaazarii fi Nawee abbaa qabeenyaa sana jechuudha argitanii jirtu. Alaazar wanta nyaatu wanta dhugu dhabee abbaa qabeenya balbala dura taa'ee dhibamaa waan tureef waan hin taane nyaata nyaatanii erga fidanii booda irratti gatanii sareen irree isarratti akka nyaatan seenaa Alaazarii fi seenaa Nawee Baaletsaggaa macaafa qulqulluu keessatti dubbisa. Naween hiyyeessi suni maal godhee inuma waaqayyo eeggate. Alaazar jechuu kiyya dhiifama. Alaazar waaqayyo hin eeggate beela'eetuma dheeboteetuma bakka jireenyi kee kanaan barreeffame waan jedhameef ka'eet hojjeteetu of jijjiiruu hin danda'u. Achuma balbala Nawee abbaa qabeenyaa sana dura taa'eetuma baqatirraa fi isarraa gatameef sana nyaachatii ture jechuudha. Saree irratti wal fixaa turan. Abbaan qabeenyaa suni garuu Nawee Baaletsaggaan dureessi suni gara si'oolii bu'e gaafa du'u jechuudha. Alaazar immoo hiyyeessi suni beela'ee sareen irratti isa arraabatii madaasaa atalaa irratti gadi naqaatii biddeen irraa nyaatame irratti gadi naqaatii sareen biddeen sana nyaachuudha jedhanii isallee ciniinatii turan. Isa hunda danda'ee hiyyummaa sana hunda danda'ee hin du'e. Alaazar jannata seenee Naween abbaan qabeenyaa sun garuu qabeenya isaa sanitti fayyadamee gaarii waan hin hojjenneef gara si'oolii galee jechuudha. Kana waan ta'eef ani qabeenyaan naaf kennamee tanan qabeenyaa keessatti jiraadhas yoo ta'e kuni kan naa barreeffamedha. Hiyyummaadhaan anis biyya lafaa kanarra darbes yoo ta'e kuni jireenya naa barreeffamedha. Kana waan ta'eef fayyaa qabaattee hin ciisinii dafqa namaan barbaadii ni dandeessite hojjetta yoo ta'e hojjedhuuti jijjiirame. Isaan ala garuu hojjetteetu sii darbuu baate taanan amma jiraattutti hojjedhu bakka kanatu sii barreeffame. Kanaafiyyuu riskii isinii barreeffame kana ofii keessanii jijjiiruu hin dandeessan. Dabbasaa teenya mataa tanarratti seentimeetira takka dabaluu hin dandeenyu beektu miti. Waaqayyo kan nuuf kennedha. Dhaabbii keenya irrattis immoo seentimeetira ammanaa dabaluu hin dandeenyu. Ammana tana jechuudha. Asii kaasee hanga ammanaa tana dabaluu hin dandeenyu. Wanta ofii keenya jijjiiruu hin dandeenye tokko irratti maaliif abdii kunnee maaliif waaqayyoos gaddisiisnee maatii keenyas garaa gubnee ofii keenyaafis immoo gaafa duune maaliif gara si'oolii seenu hin darba rakkinni kamiyyuu hin darba ijoollee.
Kanaafiyyuu adaraa keessan of eegaa, lubbuu keessan hin dabarsinaadha. Ijoolleen baay'een anis qophaa'e, anis of ajjeesufani, anis maala jechuudhaafan jettanii koomantoota jala deemtanii too waan akkanaa haasoftan isin gara sammuu keessanitti deebi'a. Isin sijammar dhibamaatii jirtu jechuudha. Yaallamuutu isinii barbaachisa. Warri ijoo micayyoo amma lubbuu ishii dabarsite tana koomentii ishii jala deemtanii anis nan dhufa, anis nan du'a, anis maalan jettan jechuudha. Maal boqochuun hin jiru, barduunanis achittis boqonnaan hin jiru. Isinitti fakkaate malee boqonnaan kan jiru waan gaarii hojjette gaafa waaqayyoon kee lubbuu kee sirraa fudhate qofa kan boqonnaan jiru. Isaan alatti garuu boqonnaan hin jiru. Kana waan ta'eef adaraa keessan lubbuu keessan hin baasinaa. Tasgabba'aa, qormaanni kamiyyuu hin darba, wanti hin dabarre hin jiru. Obsaa. Maaliif jarjartu? Maaliif seexanni sinoofa karaa keessanirra? Maaliif sagalee waaqayyoon hin abboomamne? Machees namni amantaa hin qabne hin jiru biyya lafaa kanarratti. Namni waaqayyoon hin beekne hin jiru. Maaliif seexanni sin abbooma? Maaliif diinni sin ajaja? Maaliif sagalee waaqayyoon hin abboomamne ijoollee? Maaliif waaqayyoon hin eegganne obsitanii? Yoo har'a beeloftan boruun quuftu bara. Yoo har'a quuftan immoo boru beela'uu dandeessu. Kun waanuma jiru biyya lafaa kanarra. Kanaafuu obsaatii waaqayyoon eeggadhaadha. Sooshaal miidiyaa kanarra gaafa dhuftan faarfamuunis arraffamuunis lachanuu ni jira. Ol ba'uunis gadi kufuunis ni jira. Akkaawuntiin keessanirra 100 yoo galee boru bilookii ta'uu danda'a. Bakka ta'u bakka hin bantu haaraa. Wanti haaraan hin jiru. Wanti konfiidensii qabaadhaa. Ofii keessanii ofitti amanamummaa qabaadhaa. Of jaaladhaa dura lubbuu keessan jaaladhaa. Kanaafuu baay'ee sin jaaladha. Turtii gaarii. Egaa waaqayyoon waa eegu bakkuma jirutti nageenya nuuf fayyaa kennu. Diina akkanatti lubbuu keessan baasaa jedhu kana waaqayyo nurraa ittisu. Ergamtoota isaatiin waaqayyo nuuf yaa ergu. Horaa bulaa turtii gaarii obboleettii keenya waaqayyo lubbuu ishee amaaru. Warri nus qophoofne jettanii koomentii akkanaa barreessitan isin immoo gara sammuu keessanitti deebi'a. Tolee.